بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي teenya ka kitaaba usuulaa، إن شاء الله درسي 11ffaadha. ومن السنة، ragaan hadiisarraa، لعن الله، rabbiin ni abaare، من ذبح لغير الله، nama rabbi hin tahiniif nama waa qale. Waan rabbi hin tahiniif nama waa qale rabbiin ni abaaree jee. لعن الله، rabbiin abaare، من ذبح لغير الله، waan rabbi hin tahiniif nama waa qale, horii qale rabbiin ni abaaree jee. والدليل النذر قوله تعالى، ragaan qodhaadhaa jecha rabbii ol taheeti, yookaan ammoo qodhaan ibaadaa tahuu irratti ragaan jecha rabbii ol taheeti jettan. يوفون، muumintoonni ni guutan، بالنذر، guudhaanii fi qodhaa godhan rabbiif. ويخافون، ni sodaatan، يوما، guyyaala sodaatan، كان شره مستطيرا، hamaan isaadhaa facaa akkaan katehee. ويخافون، ni sodaatan، يوما، guyyaala sodaatan، كان شره، hamaan isaa kani tahe، مستطيرا، faca'aa kani tahe. يوفون، nabii fi saabaan ni guutan، بالنذر، guudhaanii fi rabbiif qodhaa firra godhan, qodhaa san ni guutanii je. ويخافون، ni sodaatan، يوما، guyyaala sodaatan، كان شره، hamaan isa keeysatti kani tahe، مستطيرا، faca'aa kani tahe je. الأصل الثاني، hundeen lammaffaadhaa. Hundee tokkoffaa eega barannee xumurre booda، الأصل الثاني، hundeen lammaffaa، معرفة دين الإسلام، diin islaaminaa baratuudha، بالأدلة، ragaadhaa wajji baratuudha jen. وهو islaaminaan, وهو islaaminaan sunuu، الاستسلام لله، rabbii ol ta'eef hoogganamuudha، بالتوحيد، tawxiida isaa baratuudha، والانقياد له، ammaas rabbiif ajajamuudha، بالطاعة، qaalii isaa godhuudhaanii، والبراءة، qulqullaahuudha، من الشرك وأهله، shirkii fi ahlii shirkiitirraahis qulqullaahuudha je. والخلوص jetti nuskaan gariin. والخلوص، qulqullaa'uudha. براءة fi خلوص takkuma. والخلوص، qulqullaahuudha، من الشرك، shirkiirraa qulqullaahuudha، وأهله، aalii shirkii daleeydurraahis qulqullaahuudha je. الأصل الثاني، eega hundee takkaffaa baranne booda hundeen lammaffaadha، معرفة دين الإسلام، diin islaaminaa kana baratuudha، بالأدلة، ragaadhaan baratuudha. وهو islaaminaan sanuu، الاستسلام لله، rabbiif hoogganamuudha، بالتوحيد، tawxiida isaa baratuudha، والانقياد له، ammaas rabbiif butamuudha, rabbiif ajajamuudha، بالطاعة، qaalii isaa godhuudhaanii، والبراءة، qulqullaahuudha، من الشرك وأهله، shirkii fi aalii shirkii irraahis qulqullaahuudha je. إن شاء الله darsii dabarte keessatti haalaan waan isin dheeraateef kan isinirraa gabaabsa asitti isiniif dhaaba. الله سبحانه وتعالى أعلم. Namarraa fayyadamu isin haa taasisu. Jabaadhaa. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.